Ulamaa araarannee waan kee dubbataa jirra, waan keenna yaa Rabbi ati dubbadhu. Waan Rabbii dubbataa jirra. Man zakaranii fi mala'in zakartuhu fi mala'in khayri minhu. Nama saffaa ofii keessatti na dubbate, saffaa inni keessatti na dubbate san caalu keessatti isa dubbadha jedhe Rabbiin kenna subhaanahu. Fil mala'il a'latti Rabbi nu haa dubbatu. Amaanaa yoo jedhamu horii bichaa miti. Haasoyni amaanaa. Yoo nama sitti kaayatanillee amaanaa. Allahumma yoo nama munkara dalage sitti awwaalatan malee. Gaafa nama munkara dalage bobaa jalatti qabatte abaaramaa taata. يقول صلى الله عليه وسلم: لعن الله من آوى محدثا. Nama munkara dalage ofitti qabe baraaruuf Rabbi isa haa abaaru jedhe Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Haddii Rabbiitii saaxiluu qaba malee haddii Rabbiitiin isa dheessuun qabu. Ikhwa. نرجع للموضوع. Amaanaa namni tiisu kasaaraan kuma mara qabdi, eeybiin qabdu lammiin tiyya. Rabbii kiyya hurdiinaa kanarraa olii gadi dhodhommoyxee qiyaamanarraan saalfatini yaa Rabbi itti naa qajeelchi. وصدق حديث، المؤمن ما يكذب أبدا. Munkara biraa dogoggoree keessa bu'uu dandaya. Munkara kijiba jedhamu mu'minni hin kijibu jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nama yoo haasahu dhugaa dubbatu tayuudha. Kazzaaban faarsitu shari'aan Rabbii. Kazzaaba afaan dubartiitiin ciccita jedhanii. Afaan dhiiraatiin cismawcaa jedhanii. Cismawcaa jetti gadaa kana, cismawcaa cicciti tokkon beeytanii? Namni Umar bin Khattab gaafa islaamummaa fudhate, islaamummaa ofii lallabuuf jecha an islaamahee itti hime, eenyunni kazzaabni. Kazzaab Ibnu Jamiil. أليس كذلك؟ Ibnu Jamiil jedhama. Qallabaa itti hajama kijiba. Umar bin Khattab islaamummaa tiyyaaf ta'an baa adda godhuu qaba jedheet an islaamummaa fudhe, Rabbii nabitti amanee jira. Ati hin dubbatin jedheen. Ma'anaan isaa dubbadhu jechuudha. Inni nu obsee hin danda'u. Bakka itti qabatu hin qabu, ciccitaadha. Edana katamaa waliin gahe namichi edanu. Kazzaaba akkanaa shari'aan Rabbiin faarsitu. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Yaa warra na dhugoomseo, awwaadha maqaa keessanii. Rabbi isin waame. Rabbi isin waamee maal isinin jedhe? Rabbii keessan sodaadhaa, dhiiraaf dubartiin kijibaa fi kijibduu wajjin hin ta'inaa, warra dhugaa dubbatu wajjin tayaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. الكذاب، إياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور. Kijibarraa eeggadhaa, hin kijibinaa, kijibni badiin nama gaya. وإن الفجور يهدي إلى النار. Badiin godaanaa ibiddaa irratti nama gannun deebisin. Ol nu fuudhi, lafan nu rarin. Ati ol fuute namuu gad hin deebifne, ati lafa keette namuu lafaan fuune. Yaa Rabbi ol nu fuudhi, yaa Rabbi ol nu fuudhi, ilmaan ol nu fuudhi, intalaan ol nu fuudhi, nuun ol nu fuudhi, maqaa nutti godhi, maqaamaan nu gahi. Gurmuu qodaa buqqifata dadhabee miti, ummata tokkochummaan adda deemu, quwwaa qabu, ma'anaa qabu yaa Rabbi nu taasisa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. هكذا إخوة، وهكذا الخلق. يقول صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني منزلا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. Irra jaalatamaan keessan gara kiyyatti. Amiin amiin. Du'aa'ii godhuu hedaa amiin jedha. Laa ilaaha illallahu al-aziimu al-haliim. Laa ilaaha illallahu rabbul arshil aziim. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. سبحانك لا إله إلا أنت إنا كنا من الظالمين. اللهم فارج الهم وكاشف الغم. اللهم فارج الهم وكاشف الغم والبلوى. مجيب دعوة المضطرين. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. ارحمنا رحمة تغنينا بها من سواك يا رب العالمين. أسألك اللهم بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أسألك اللهم باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت يا رب العالمين. Meeshaa fi kulli raratte sitti hajamte lammiin tiyya muraada jara yaa Rabbi ati naa goote. Ka diinaa taa'ee harka si jala qabataa jira yaa Allahu. Shacbiin hawaasni ilmaa fi ilma ofii guurate niitiin ilma guuratte si kajeelaa jirti yaa Allahu. Akka taa'u milkaa'ee haa gannu yaa Rabbi na gammachiisi. Akka taa'uun argate haa gannu yaa Rabbi na gammachiisi. Faanti isaa bakka salphinnaa hin dhaabatin yaa Allahu. Ijji isaa fafa hin dalagin yaa Allahu. Gurri isaa waan qaanyaa hin caqasin yaa Allahu. Dukkanaa fi iftuttillee ummata si sodaatu yaa Rabbi naa taasisi. Ummata qananiin dhumu kuni qananii hin dhumne isaan dagachiisu yaa Rabbi narraan godhin. Khalqii ganda diigamu keessa taa'ee gandan diigamne ijaaratu yaa Rabbi naa taasisi. Niitii namarraa duutu waliin galee niitii irraan duune haa fuudhu yaa Rabbi na gammachiisi. Dhiirsa namarraa du'u waliin teettee ka namarraan duune haa qopheeffattu yaa Rabbi na gammachiisi. Kuni walirraa duduma. Halkan duutee ati mana bulte. Hiyyummaan hin qabatin. Waliin Rabbi si haa deemu. Nagaan dhuftuuf daritu kulli wayyoomaa fi ulfinnaan si haa dabritu. Halkan guyyaan kee barakaa haa godhatu. Balbalatan tee salphinni hin dhufin. Niitii tee salphinni hin qabatin. Ilma kee salphinni hin qabatin. Dhiirsa kee salphinni hin qabatin. Si salphinni hin qabatin. Intala tee najasanni isii sunnaa Muhammadiin haa qabatu. Gurbaan kee najasada hintala shari'aa Rabbiitiin haa qabatu. Warra laaqamee qiyaamaa mahshariin dhaabatu miti qormaataaf warra daangaa Rabbii eeggatee huduuda Rabbii eeggatee ilma dhungatan mi'aayu ka ulatan urgaayu ka laalan namatti bareedu oomishu Rabbi sin haa taasisu. Gurbaan ma'anaa qabu sirraa haa bayu. Ka gurra qabatee deemu Rabbi sii haa kennu. Ka garaa qabatee deemu ka homa nyaatu dubbatu. Haajaan isaa nyaachuu dhuguu yoo hasbaan garaa guute gara mana fincaanii deemuu kanaa miti. Ilma faayidaa qabu. Ilma ol taraaf gattaraan dhiiraa dubartii gurbaa budaan sin argin jedhu Rabbi nutti haa qoodu. Rabbi nu haa gammachiisu. Obboleettiin tiyya takka doolaaraa fi qarshii $100. $100 fi shilingi 10,000 na kennite. $100 fi shilingii 10,000 kennite. Obboleettiin tiyya waggaa 25 ilmoo hangammaan harkanne du'aa akka gaarii qonnaa godhaa fi jaanii. Akkasuma ammallee nama biroo 3,000 na kenne har'aan tana opereeshina mana hakimaa gartee baqeessuudhaaf seenuu deema du'aa inaa godhaadha. Kunilleen akkasuma ammallee 2,000 ilmoo dhabee anilleen ilmoo du'aa inaa godhaadha janiin akkanaan jarra kun du'aa godhaaf inshallah barakallahu fikum. Fakkaattuu isii waliin mucayyoon tun haa hortu idnii Rabbiitiin. Idnii Rabbiitiin. Biqudratillaahi wa bi'azamatihi wa jabaruutihi. Rabbii kenneen fixanne ka kenneen hifanneo harmi isii ilma hikmaa qabuun haa aanayu. Idnii Rabbiitiin garaan isii ilma hikmaa qabu haa ammatu. Yaa Rabbi nuu dhagahi. Yaa Rabbi nuu dhagahi. Adda addaa warri waadeeffate haa milkaa'u. Waan isin jettan Rabbi haa dhagayu. Usaydi jennee mucaa tokko maqaa itti baafne mucaan sun hikmaa haa godhu. Yaa Rabbi hikmaa haa godhatu. Yaa Rabbi hikmaa haa godhatu. Akkasuma ilmi tokko Faaruq Al-Aruusii jedhama. Faaruq Aruus. Intala barakaa qabdu ta tawbaa, anallee ilma tawbaa Rabbi na godhee na waffaqu, bakka sanitti Rabbitti na dubbadhaa jedhee, ulamaan Islaamaatii fi hawaasni keenya harka Rabbiin jala qabadhaa. Dargaggeessa sa'a ammaa hamilee akkasii qabu wali intalti hikmaa qabdu karra isaa haa dhaaba. Idni Rabbiitiin intalli hikmaa qabdu karra isaa haa dhaaba. Rabbi nu haa gammachiisu. Isinii dhagahe Rabbi nuun haa jedhu. Akkasuma khalqii taa'ee harka Rabbiin jala qabatu kanarraa namni harki isaa Rabbi irraa waa hin galuun dhabamu. Obboleessi keenya tokko Sayyid Umar jedhamanii nama biyyaati. Ilmoon isaanii akka malee dhibamtee qabaa Rabbii keessa jirti. Sa'a kana Ameerikaa jirti, gara ol taranii achirraa yaa Rabbi jedhaa jiranii, harka Rabbiin jala qabadhame. Idni Rabbiitiin haa fayyitu. Nama sa'aa kana na arge Rabbiin jechaa jiru mara waliin haa fayyitu. Idni Rabbiitiin haa fayyitu. اللهم رب الناس أذهب البأس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. يا ربي عافي، يا ربي irraa fuudhi، يا ربي irraa fuudhi. Adda addaan haja haa baatu. Idni Rabbiitiin adda keessan haa baatu. Idni Rabbiitiin waan isin jettan Rabbi haa dhagayu. Iyyannoon keessan ka dur ol yaa'ee Rabbi bira jiruu fi haaroonni amma ol deemullee deebii haa argatu. Rabbi isin haa gammachiisu. Waan ijoollee Booranaa Rabbi haa dubbatu. Aamiin. Karaan da'waa itti haa bayu. Idni Rabbiitiin karaan markazaa itti haa bayu. Karaan halaqaata ilmii itti haa bayu. Waan ijoollee Booranaa Rabbi haa dubbatu. يا ربي يا الله، يا ربي يا الله، يا ربي يا الله. Nun saalfachiisinii, gurri nu dhagahee fatihaa nu godhini. Rabbii kiyya. Ummanni kun hojii ajaa'ibaa nutti kenne. Tokkocha kiyya, nu ijoollee Booranaa naa dubbadhu yaa Allaahu. Waan ijoollee Gujii fi Walloo fi Wallaggaa yaa Rabbi naa dubbadhu. Waan ijoollee Harargee, bayaa lixaa, Shawaa bayaa lixaa yaa Rabbi naa dubbadhu. Waan ijoollee Baaleetii ta'alaa joolan gannoo sirkaa gadabi yaa Rabbi naa dubbadhu. Bakka jirtutti amaana yaa Rabbi naa dhagahi. Bakka teettutti amaana yaa Rabbi naa dhagahi. Ka waajjira keessa jirtuu fi ka dhuunfaa ofii dalagattullee amaana yaa Rabbi naa dhagahi. Balaan kaabaa fi kibbaa hijaaba. Ka dhiyaa barii hijaaba. Ka gubbaa jalaa hijaaba. Ka roobaa caamaa hijaaba. Ka aduu fi qilleensaa hijaaba. Ka afaan namaa dhalaa kormaa irra deemu hijaaba. Ka afaan shayaaxiinaa dhalaa kormaa irra deemu hijaaba yaa Rabbi naa dhagahi. Waan nuu kennite yaa Rabbi nuu dabali. Bosonii harkaa nu fuudhe Rabbi. Rabbi bosonii harkaa nu fuudhu beektu? Ijoollee bosonee waayyaannee harka. Nama meeshaa kana ofirratti qabu Rabbi nu haa taasisu. Keessaa duuba walii haa galtu. Walii haa quudhitu. Inni Rabbiitiin walii haa quudhitu. Inni Rabbiitiin walii haa quudhitu. Nama haadhaa fi abbaa ofii hafuura baafachiisu Rabbi nu haa taasisu. Bosonee ammallee amala waayyaannee kassabee dirra haadhaa fi abbaa qorqee, haadhaa abbaa yarsee ofii qanani'uu miti. Amma ilma haadhaa fi abbaa nyaachisu Rabbi nu haa godhu. يا الله يا رحمن، يا الله يا رحمن. Alatti nuu dhiyuu dadhabne, lafateen na gubbatti udumooyne, keessummooyne, lafateen na gubbatti halkan karaa ta'uu dadhabne, namni alaamana nuu tiisu isii ta'e eessaa dhufteen gayaa haa taatu. Ollaan nagaya qabaatu, nagayaan bulanii, guutuun biyya teennaa biyya nagayaa haa ta'u. Ummata keenna, ummata gadi bahee ala jiru, gubbaa jiru, bakka ati yaaddeen Rabbi si haa ga'u. Achillee asillee Rabbi jiraachuu Rabbi si haa beeksisu. Asillee Rabbiin kaata, achittillee Rabbitti dhufta, Rabbi si haa beeksisu. Isatu harkaana qabaa nama beeku Rabbi si haa taasisu. Amaana Rabbi si haa godhu. Rabbi si haa tiisu. Isin haa tiisu. Isin haa tiisu. Isa walitti haa urgaamu. Tokkummaa Rabbi isin haa kennu. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وعلى آله وصحبه. Gubsinnaa kiyyarraa osoo namni narraan fuudhin dhiisa. Jara na gobazii moo gobazii miti? الله أكبر.